Nagaan gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos hunduma keessaniidhaaf haa ta'u. Kabajamtootaaf hordoftoota Oobdii Miidiyaa bakka jirtanitti nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos siniif haa baay'atu siniin jennu. Yeroo kana immoo walaloo gabaabaa mata dureen isaa ka'i jedhu qabannee siniif dhiyaanneerra. Kanas qalbiin akka nu hordoftan kabajaaf jaalala guddaan sin beeksifna. Guutummaa sagantaa keenyaa akka isin qaqqabuufis yuutuubii keenya sabiskiraayib godhaa. Barreessituun walaloo kanaa obboleettii keenya Margituu Morkaa yoo taatu, kan dubbisaa jiru immoo ana obboleettii keessan Balaayinashidha. Hamma dhumaatti nu waliin turaa. Inuman lallabaa dhaloonni na didee, kan gurra naa ergisus nan dhabee barbaade. Hunduu anaan dhiisee karaa ofiirra fiigaa, abboommii koo dhiisee fedhii walii eegaa. Naaf hojjetu jedhee dibata dibnaanii, wangeela akka labsan dhaabootti laannaanii, warreen dibe keessaa baay'een isaanii foon gabbifachuudhaaf daldalaaf oolchanii, dhugaadhaa fi soba walitti makanii tajaajila burree kennuu jalqabanii, tajaajila burree kennuu jalqabanii. As I sing, finally. Warran waamee baasee ayyooman dadhabe, ani hiyyeessaaree harki koos maal dhabe? Maaliif dibata koo gadi xinneessanii gabaa biyya lafaa keessa isa dhaabanii? Hammi kun na ga'aa, kun nan ga'u jedhanii gatii dibata koo kan shaallagu isaanii. Isa kana hundaaf na gaddee garaanii, isa kana hundaaf na gaddee garaanii. Hundumaa nan beeka, beekuman callise, gaaf tokko sirraa'u jedheen itti dhiise. Amma baay'een obsee xoofoon koos guuteera. Qaccee koo fudhadhee amma ka'aan jira, daldaltoota kana oofuuf mana koorraa, daldaltoota kana oofuuf mana koorraa. Hundumaallee miti, fayyaalessas qaba, kananaan sodaatu isa laphee cabaa, agabuu buleedhaaf kan wangeelan buufne, nyaatee gabbateedhaaf kan of hin afuufne, ba'aa saba kootii kan baatu obsaanii, kan fakkeenya ta'u jireenya isaatiin. Warra gaddan waliin innillee kan gaddu, warra gammadanii waliin kan gammadu, kan hinaaffaan qabne, kan garaan qulqulluu, saba koo wajjiniin kan gad jedhee bulu, saba koo wajjiniin kan gad jedhee bulu. Egaa kunoo laalaa, saba lamatu jira, inni kaan anaa fi kun garaa isaatiif bula. Kun dhugaadhaaf falma, kun dhugaa gurgura, kun dhugaaf jiraata, kuni in fakkeeffata. Hundaa gargar baasuuf egaa amma nan dhufa, manni koo diigamee akkanatti yoom hafa? Galaannii fi bubbee keessan karaa baasa, warra kan koo ta'an calaleen hambisa. Doonii naafaa tolchu mee noo eessa jira jedheeti Waaqayyoo dubbata waaqarraa, jedheeti Waaqayyoo dubbata waaqarraa. As I sing, finally. Mee noo eessa jirtaa? Ka'i doonii tolchi, warra si dhaga'an dheekkamsarraa oolchi. Itti himi dhugaa akka hubatanii, gochaa warra sobduu ittaa dammaqanii. Saba waaqaa baay'eetu karaarraa maqfame, warra abboota garaa kanaan gowwoomfame, isa ofii isaaniif karaa mijeeffatu, saba waaqaa oofaniiti hallayyaatti gatu. Mul'ata jedhanii fedhii garaa isaanii kan waaqarraan taane ofii kalaqanii, koottume yaa Musee tulluu Siinaatirraa Aaroon saba fuudhee. Gibxitti oofaa jira. Waaqa isa gargaareef falmeef qooda isaanii, Fari'ooniin lolee baaseef gumaa isaanii, har'a irraanfatanii jabbiif sagadanii, ulfina Waaqayyoo isaatiif laatanii, ulfina Waaqayyoo isaatiif laatanii. Inni fannoo irratti ofii isaa rarraase, cubbuu keenyaaf jedhee dhiiga dhangalaase, hoolaa araaraa ta'ee aarsaaf of dhiyeesse, har'a irraanfatamee bukkeetti qabame. Kun kan Phaawulos, kun immoo kan Apoolos, kuni kan Keefaati jechuun jalqabame. Kun kana deeggara, kun immoo kan biraa. Dhugaan tokkichuma, silaa lamatu jira. Dhugaan tokkichuma, silaa lamatu jira. Maaf akka siyaasaa ta'e dubbiin keenya? Gurmuu gurmuudhaan wal qoqqoonnee keenya. Silaa tole hin jennu wangeela barachuu, kanaaf hin dandeenye iccitii hubachuu. Mana Waaqaa keessaa baay'eedha bubbulee, wanta gadi fagoo hin beeknu ta'ullee. Mee ka'i Phaawulos, saba hidhachiisi, irraa kaachuun haa hafu, gad qabii barsiisi, iccitii dhokataa sagalichaan ibsi, dhugicha lallabii, soba iddoodhaa balleessi, dhugichaan lallabii, soba iddoodhaa balleessi. Tarkaanfataa jira sobni miila baasee, dhugaarras gad ciisee, gad qabee ukkaamsee, addaan namaan ba'uu baay'eedhaan rakkise. Sagalee Waaqaatti maayikirooskooppiinsaa ija namaa banee kan dukkana ibsu, kan dhugaadhaaf soba calalee adda baasu, sammuu sobaan gabroome kan birmaduu baasu, wallaalummaa haqee kan namaan qaroomsu, dhugichaan hubatu birmaduu sin baasa jedhee dubbateera Iyyasuus mataansaa, jedhee dubbateera Iyyasuus mataansaa. Osoo namni hunduu dhugicha hubate, sobni hin dagaagu silaa iddoo argate. Ka'aa meetti duulla, sobni haa barbadaa'u, akeekni Waaqayyoo nurratti haa ta'u. Markaba sobaatiin maalidhaaf oofamna? Hafuura Qulqulluu nu gaggeessuu qabna. Isaaf gadi jenna, jaalalaan jiraanna. Isaaf gadi jenna, jaalalaan jiraanna. Eebbifama.